Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Hunda dursee jijjiiraa baroota hundumaa kan ta'e guyyaa irratti guyyaa baroota baroota dabalee arjummaaf jaalala isaadhaan eegee eebbisee sa'aatii kana Waaqa nuuf kenneedhaaf galanni ulfinni dabarre haa ta'u. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan isin jaallatu biyyoota keessas biyyoota alaas teessanii sagantaa kana hordofaa kan jirtan hundumti keessan nagaa Waaqayyoo akkam jirtu, akkamiyyoo nageessanii galateeffamuun amala Waaqa keenyaa kan ta'e maqaan Waaqa keenyaa bahaa, dhiyaa, kaabaa, kibba uumama isaa hundumaa 22 biratti kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Akkasuma maqaa isaa waamnee maqaa ishee dagachuun kan hin danda'amne durba qulqulluu haadha saba hundaa kan taate giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam uumama hundaa ol uumaa isheedhaa gaditti maqaan ishee kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Yeroo hundumaa dadhabbii tokko malee ba'uuf galuu keenya kan nu eegan ergamoota Waaqayyoo amantii nuti ittiin jabaannee dhaabbannu kana eeguudhaan gara keenyatti kan dabarsan qulqulloota abbootii, qulqulloota raajota maqaan isaanii kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Egaanii eeyyama Waaqa keenyaa yoo ta'e sagalee Waaqayyoo waliin barannaa jechuudha. Waaqni keenya arjaan abbootii keenya bara durii geggeessaa kan ture, abbootii keenya akka isaan sagalee Waaqayyoo dubbataniidhaaf bakkoota garaagaraatti baraa keessatti isaanii wajjin ta'ee iddoo garaagaraatti kan isaan barsiisaa ture hunduma keenya gidduutti argamee akka nu barsiisuu eeyyama isaaf tola isaa nuuf haa ta'u. Mata dureen barnoota keenya lammaffaa Qorontos ergaa abbaan keenya qulqullaan Phaawulos gara warra Qorontositti ergee isa lammaffaa boqonnaa 13 lakkoofsa 5 mata duree jiru waliin fudhannee ilaallaa jechuudha. Innis maal jedha? Amantiitti yeroo jiraattanii mataa keessan ilaalaa kan jedhu ta'a jechuudha. Amantiitti yeroo jiraattanii mataa keessaniin ilaalaa. Sagalee jabaa fi sagalee miidhagaa kana kan dubbatee ifa biyya lafaa jedhamee kan waamame sagalee Waaqayyoodhaaf meeshaa qulqulluu Waaqayyoo jedhamee kan Waaqayyoon maqaasaa Saa'ol irraa gara Phaawulositti jijjiireef kiristaanota hari'achuurraa gara kiristaanota walitti qabuutti kan deebi'e. Kiristoositti amanee kiristoosiidhaaf hanga albeedhaan ciccituutti kan ga'e qulqullaa Phaawulosidha jechuudha. Kan inni itti dubbate namoota biyya Qorontos keessa jiran, biyya Qorontos keessatti namoota jiraataniidhaaf amantaa keessatti hojiyoota jajjabaa kan ta'e, hojii hamaa kan ta'e, hojii mana Waaqayyoodhaaf hin malle warroota hojjetaniidhaaf sagalee kana barreessee jechuudha. Yeroo amantiitti qabamtanii jiraattanitti, yeroo kiristaanota walitti qabuudhaaf dhaabbattanii jirtanitti mataa keessaniin ilaalaa. Gara gaarummaatti deemuu keessan yookiin gara hamminaatti deemuu keessan amantii keessan kanaan jabaattanii akka dhaabbattanii jirtan amantii kana keessatti hojii gaarummaa akka hojjechaa jirtaniidhaaf mataa keessan ilaalladhaa jedhee dubbatee jechuudha. Maaliif saboota biyya Qorontos keessa kan jiraatanii amantii warroota qaban Kiristoositti warroota amanan fakkaatanii jireenya isaanii mana amantaa keessatti taasifatanii hojii gaarummaa warroota hojjenneedhaaf sagalee kana barreesse jechuudha qulqullaan Phaawulos. Nutis sagalee kana kitaaba kana fudhannee gaafa ilaallu kaayyoo isaa jabaa ta'ee kan nuti ilaaluu qabnu namni ani amantiidhaan jiraadha, amantii keessatti dhaabbadheera, amantii kanaaf bu'aa gurguddaa hanga wareegamummaatti nan kaffala nan deema namni jedhu amma mataasaa ilaaluu akka qabu mata duree nutti himudha jechuudha. Barnoota gadi fageenyaan waa'ee kanaa nutti dubbatudha jechuudha. Mataa ofiillee barnoota nama gaafachiisudha jechuudha. Ani eenyudha? Ani eessaan dhufe? Ani argamsiisaan koo eenyudha? Kan jedhutti illee kan nu geessu ta'a jechuudha. As keessatti qulqullaan Phaawulos ergaasaa gara warra Ibrootaatti ergee boqonnaa 11 lakkoofsa 6 irratti amantiidhaan malee Waaqayyoodhaan gammachiisuun hin danda'amu jedhee dubbateera jechuudha. Waaqayyoonis Musee tulluu Siinaa irratti gaafa ol waame amantii isaa ilaale
Waaqayyo fuula duratti gaarummaan ni hojjetu hundumti isaa sagalee Waaqayyo wanta dhagayeedhaaf seera Waaqayyo laateef jechuudha. Waaqayyo wantatti gammadeedhaaf seera isaa isaan gidduu jiraachisee jechuudha. Waaqayyoonis sa'aatii kamittillee gaafa nu waamu seera nuuf laataa jechuudha. Akka nuti isa kabajnu, akka nuti isaan jiraannuudhaaf, akka nuti hojii gaarummaa hojjennuudhaaf seera kabajamaa nuuf laata. Seera sanaan yoo jiraanne jireenya bara baraa akka argannu, seera sana keessa gaafa jiraannu garraamummaa Waaqayyoodhaan gaafa kabajne akka Waaqayyoon nu ajajetti gaafa jiraannu Waaqayyoon nutti gammadaa jechuudha. Amantiin nuti ittiin Waaqayyoon gammachiifnu kun amantaan kun maalidha kan jedhutti nu geessaa jechuudha. Amantaanii Waaqayyoon eenyummaa isaa dhala namaadhaaf kan inni itti argisiise Abbaa Ilma Hafuura Qulqulluu jedhamee kan waamame dhugumatti Waaqayyoodhaan Waaqa dhugaa ta'uusaa beeknee amanuudha jechuudha. Bakka lamatti qoodamee ilaalamuu danda'ama jechuudha. Amantaa fi amanuu fi amanamuu kan jedhutu jira jechuudha. Amanamuun Waaqayyoodhaa wajjiin jiraachuudhaan Waaqayyoodhaaf amanamanii jiraachuun amanamuu jedhamee waamamaa jechuudha. Kan nuti keessa jiraannu kuni amantii nuti Waaqayyootti amannee Waaqayyoonis nuuf amanamummaa isaatti mirkaneeffannee kan nuti ittiin jiraannu Waaqayyoon jireenya keenya hundumaa keessatti Waaqayyootti amannee gaafa jiraannu sagalee kana nuuf dubbataa jechuudha. Maaliif Waaqayyoodhaaf amanamnee mana Waaqayyoo keessa tajaajila isaa keessatti gaafa isa tajaajillu amanamummaa nuti Waaqayyoo biraa qabnu Waaqayyootti amanuudhaan kan nuti arganne hundumti isaa amanamummaa amanuu jedhamee waamamaa jechuudha. Amantiin keenya kunii jechuudha. Kanaafidha qulqullaan Phaawulosis ergaa isaa gara warra Efesoonitti erge boqonnaa 4 lakkoofsa 5 keessatti maal jedha? Amantiin tokko, gooftaan tokko, Waaqayyoon tokkodha jedhee dubbataa jechuudha. Waaqayyo duukaa buunee Waaqayyo duukaa jiraachuudhaaf gaafa murteeffannu jireenya addunyaa kana ganuutu nurra jiraata jechuudha. Jireenyi addunyaa kana homaa gatii akka hin qabne yeroodhaaf gammachuu nutti fakkaachuu danda'a, yeroodhaaf jireenya nutti fakkaachuu danda'a jechuudha. Isa kana dhiisuutu nurra jiraata jechuudha. As keessatti gadi buunee gaafa ilaallu tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 12 irratti sagalee jabaa tokko argannaa jechuudha. Seenaa jabaa dinqisiisaa kan ta'e gaarummaa Waaqayyoo namoota irraanfataman namoota 2 argannaa jechuudha. Isaanis tajaajiltoota mana amantaa keessatti iddoo gurguddaa qaban. Tajaajiltoota mana amantaa keessatti ixaana Waaqayyoodhaaf aarsan. Namoota gurguddoo mana Waaqayyoo keessatti aarsaa Waaqayyoof namoonni dhiyeessan harkaa fuuchuudhaan Waaqayyoodhaaf dhiyeessan namoota 2 argannaa jechuudha. Ijoollee Eelii, Afniinii, Fiinaas ijoollee jedhaman argannaa jechuudha. Amantii isaaniitti warroota mataa isaanii ilaaluu dadhabanii jireenya foon isaanii qofaadhaaf deddeebi'an akka abbaa isaaniitti luba qulqulluu ta'anii jiraachuu warroota hin dandeenye ijoollota kana 2 argannaa jechuudha. Gaarummaadhaan kan hin waamamne lubummaa isaanii kallattii hin taane irratti warroota kuffisan ijoollota kana 2 ilaallee beekuu dandeenya jechuudha. Nuti illee mataa keenya ilaaluun jireenya keenya ilaaluudhaaf adeemsa keenya ilaaluudhaaf gaarummaa Waaqayyo fuulduratti aarsaa nuti dhiyeessinu hojii nuti dhiyeessinu Waaqayyoodhaaf gaarummaadhaan ija gaarummaadhaan Waaqayyoodhaan hin gammachiisaa ho'i jennee mataa keenya ilaaluutu nurra jiraataa jechuudha. Gaafa kana maalidha? Waaqayyoon gaarummaa nutti argisiisa. Ijoollonni kunis maal godhanii aarsaa Waaqayyoodhaaf dhiyaatu otoo gubatee hin dhumiin abidda sana keessaa fudhatanii nyaachuu eegalanii jedhee dubbata kitaabni qulqulluun. Waaqayyoodhaaf namoota gara mana Waaqayyootti deeman irratti hojii hammina gurguddaa baay'ee raawwachuutti ka'anii saantimoota manni Waaqayyoo keessatti Waaqayyoodhaaf dhiyaatu fudhatanii mataa isaaniidhaaf oolchuutti ka'anii jechuudha. Har'allee mana amantaa keenya keessa addunyaa nuti keessa jiraannu kana keessatti namoonni akkasii baay'eetu jiraachuudha. Faayidaa mataa isaaniidhaaf mana Waaqayyoo qulqulluu kan xureessan mana Waaqayyoo qulqullaa keessatti hojii gurguddaa hojii hin taane namoonni hojjetan Afniinii fi Fiinaasiin ijoollonni fakkaatan namoonni fakkaatan tajaajiltoonni fakkaatan baay'eetu jiraachuudha. Mataa isaanii arguu kan hin dandeenye jireenya isaanii arguu kan hin dandeenye beekumsa mataa isaaniidhaan warroota deeman beekumsa kitaaba qulqulluudhaan bitamanii otoo hin ta'in beekumsa mataa isaaniidhaan kan deeman namoota baay'eetu jira jechuudha.
Maaliif sagalee Waaqayyoo gara mataa isaaniitti warroota jijjiirratan, hiika kitaaba qulqulluu gara hiika mataa isaaniitti warroonni jijjiirratan, faayidaa dhuunfaa addunyaadhaaf warroonni deeman ijoollota kana kan fakkaatantu jira jechuudha. Garuu Waaqayyoon ni adaba. Waaqayyoon barnoota nuti ittiin jiraannu kana hunduma isaa ilaalaa jechuudha. Mataa ofii ilaaluun baay'isee barbaachisa. Gaafa soomnu sooma keenya Waaqayyoon fudhachaa jira ho'i. Gaafa gaaffii diinni nu gaafatu diina sanaaf gaaffii deebisuu qabnu. Waaqayyoon gadaama Qorontos keessatti gaafota gurguddaa baay'eedhaan gaafatameera jechuudha. Waaqa ta'ee otoo jiru addunyaan kun hundumtiyyuu harka isaa otoo ta'ee jiru nu barsiisuudhaaf wantoota gurguddaa baay'ee raawwateera jechuudha. Ijoollota kanas fakkeenyaan Waaqayyoon isaanitti dubbateera. Hammina keessan karaa abbaa isaanii Eeliidhaan ijoollota koo sin hojii sin hojjechaa jirtan gaarummaa sin hojjechaa jirtan kun gadhummaa sin geggeessaa jirtan kun hundumti isaa fuula Waaqayyoo duratti dhiyaateera. Namootaanis bakka irratti dubbatamaa jira. Akkamittiin akkas gootuu jedhee lubni Eeliin gaafateera. Ijoolleen kun garuu deebi'uu hin dandeenye. Irra adda baasanii kan duraan hojjechaa jiranitti caalchisanii hojjechuu eegalanii jechuudha. Sodaan Waaqayyoo keessaa bade. Mana qulqullummaa Waaqayyoon biyyoota lafaadhaaf bara sana keessatti kenneef hin balleessanii jechuudha. Sababa isaaniidhaan manni qulqullummaa Waaqayyoo akka inni dadhabu, akka inni warra Ahizaabotaa jalatti kufu ta'ee jechuudha. Manni amantoota keenyaas manni amantaa qulqulluu taate Waaqayyoo qulqullootaaf si'a tokkittitti addunyaa hundumaadhaaf kan inni kenne. Amantiidhaan dhugumatti Waaqa isaa amane qulqullaan Phaawulos Qiisaariyaa irratti kan inni itti galateeffame amantii dhugaa kana jijjiiruudhaan faayidaa mataa isaadhaan jijjiiruudhaan namoonni baay'een akkasitti kan xureessan baay'een jira jechuudha. Eessa dhaabbatanii mana qulqullummaattii keessa dhaabbatanii tajaajiltoota fakkaatanii wantoota gurguddaa baay'ee iddootti raawwatamu baay'eetu jira jechuudha. Isa kanaafi maaltu nu barbaachisa? Saboota Waaqayyoo mataa keenya ilaaluutu nu barbaachisa jechuudha. Yeroo amantiidhaaf dhaabbannu, yeroo amantiitti jiraannu, yeroo daandii mana qulqullummaa keessa jiraannu, amantiin keenya kun isa kamidha? Isa Kiristoositti amananii Kiristoosiidhaan beekanii garraamummaa Kiristoos hojjete hojjetanii jiraatanidha hoo jennee of ilaaluutu nurra jiraataa jechuudha. Kanaafidha ijoollonni kunis dha'ichi Waaqayyoo isaaniin mudate waraanota bara sana keessatti ture keessatti saboota warroota Waaqayyootti namanneedhaan booji'amanii akka isaan du'an ta'anii jechuudha. Qaanii hin taane guddummaan isaa kabajni isaan mana qulqullummaa dhowwatan abbaan isaaniillee naasuusaadhaan akka du'u ta'ee jechuudha. Abbaan keenya lubni Eeliin kabajamaa kan ta'e luba bara baraa jedhameellee Waaqayyoon illee bara biyya lafaa keessatti dhalate keessatti waa'ee isaa dhugaa kan inni bahe sababa ijoollee isaadhaan akka addunyaa kanarraa darbullee ta'eera jechuudha. Kanaaf saboota Waaqayyo nuti gaarummaa nuti Waaqayyo duukaa qabnu isa kamidha jennee of ilaaluutu nurra jiraachisaa jechuudha. Abbaan keenya qulqullaan Yohaannisis ergaasaa isa jalqabaa keessatti maal jedhee dubbata? Yaa ijoollota koo jedha. Ani akka isin cubbuu hin hojjenneef kana isiniif barreesseera. Garuu yoo namni kam iyyuu cubbuu hojjete abbaa biraa abukaattoo yookiin mormaa hin qabu jedhee dubbataa jechuudha. Otoo beekuu nama isaaf falmu, nama isaaf dhaabbatu, nama isa gara jireenyaatti deebisuu danda'u abukaattoo akka hin qabne dubbataa jechuudha. Fayyina akka hin qabne duuni akka jiru gadi fageenyaan dubbataa jechuudha. Qulqullaan Waaqayyoonis gaafa dhufu tajaajiltoota isaarraa hin eegalaa jechuudha. Tajaajiltoonni isaa hojii gaarii hojjechaa jiru ho'i. Adeemsa nuti adeemnaa jirru hojii gaariidha ho'i. Lallaba nuti lallabaa jirruuf mataan keenya wal fakkaataa ho'i. Of ilaaluutu nurra jiraata saboota Waaqayyo. Sooma nuti soomnu Waaqayyoodhaan gammachiiseera. Amantii nuti qabnu amantii qulqulluu kanaan gaafa dhaabbannu hojii gaarummaa qabuudhaan Waaqayyoodhaan gammachiisneerraa ho'i kan jedhu sana of ilaaluutu nurra jiraata jechuudha. Gaafa kana maaltu ta'a? Furmaata Waaqayyo biraa argannaa jechuudha. Gaaffii diinni nu gaafatuuf illee barreeffameera jennee deebisnaa jechuudha. Addoo kana irratti barreeffamee jiraati jennee dubbii Waaqayyoon gadaama Qorontos keessatti raawwate. Wangeela Maatewos boqonnaa 4 keessatti seexanni dhagaa kana nyaata taasisiiti nyaadhu. Addunyaa kana irrattis yeroo kamittillee seexanni kan isheen ittiin nu dogoggorsitu. Amantii keenyaan akka nuti mataa keenyaan argine, soomnee akka nuti Waaqayyoodhaa wajjin waliin argine,
amantii keenya guutummaa taasifnee guutuudhaan akka nuti ittiin hin jiraanne seexanni karaa kamiin nu taasifti? Qoonqoo keenyaan nutti dhufti, fedha fooniidhaan nutti dhufti, addunyaa kanarratti nu bituudhaaf nutti dhufti jechuudha. Nuti immoo gaafa sana barreeffameera namni nyaata qofaadhaan hin jiraatu dubbii sagalee waaqayyootiin malee jennee deebisuutu nurra jiraata jechuudha. Maaliif qulqulluun waaqayyoon gaafa soomee nu barsiiseera. Qajeelummaa hojjetee otoo isaan fannisanii, otoo isaan reebanii, otoo isaan waraananii, otoo isaan tuffii guddaadhaan ija isaa irratti tufanii, fuula isaa irratti tufanii, otoo isaan hojii gurguddaa baay'ee isarraan ga'anii waan godhan hin beekanii dhiisiif jedheetudha. Anarraa baradhaa lapheen koo garraamiidha. Anarraa baradhaa lapheen koo garraamummaaf kabaja kan argisiisudha. Anarraa baradhaa lapheen koo warroota beela'aniidhaaf bokkaa gaarii roobsee kan firii gaarii biqilchuudha jedhee dubbateeraa jechuudha. Kanaaf barreeffameera sagalee waaqayyoo kan jedhamu sana. Addunyaa kanallee seexanni karaa dawoo gurguddaa qabeenya guddaa taasiftee nutti argisiifti jechuudha. Nuti garuu amantii keenyaan gaafa jiraannu addunyaa kanaaf barreeffameera jennee deebisuutu nurra jiraata jechuudha. Anaaf sagadi, anaaf bitami, ana duukaa jiraadhu, ana duukaa ejji, ana duukaa hojii seerri waaqayyoon eegin, ana duukaa abbaa kee salphisi, ana duukaa waaqayyoo kee tuffadhuutii jiraadhu jette seexanni yeroo kamittillee fakkaattii garaa garaa nu fuuldura qabdi. Birrii gurguddaa baay'ee nu fuuldura qabdi. Qabeenya mana babbareedaa gurguddaa baay'ee nu fuuldura qabdi. Addunyaa kana kan keen taasisa. Addunyaa kana harka keedhaan akka isaan bitamnan nan taasisaati. Waaqayyoodhaan gani jettee gara sammuu keenyaatti, gara sammuu nama biraadhaanis gara keenyatti ni dhufti jechuudha. Gara amantoota nama biraadhaanis gara keenyatti ni dhufti jechuudha. Gaafa kanan immoo barreeffameera. Waaqayyo kee qofaadhaaf sagadi, waaqayyo kee qofaadhaaf bitami, waaqayyo kee qofaatti amani, amantii dhugaadhaan isa duukaa jiraadhonnee barsiisutu nurra jiraata jechuudha. Maaliin? Soomaaf sagadaan waaqa keenyaaf bitamnee gaafa deebinu jechuudha. Amma kan hin taanetti garuu maalidhaa? Addunyaan akka salphaatti nu bituu dandeessi. Garraamummaa wantoota mimmiidhagaa foon keedhaaf barbaachisan wantoota baay'ee of keessatti qabattee jirti. Akka salphaatti foon keenya bituu dandeessi. Akka salphaatti gaarummaa addunyaa kanarra jiru hunduma isaa nuuf laachuu dandeessi jechuudha. Maaliin? Yoo waaqayyoodhaaf hin bitamne jechuudha. Garuu waaqayyo duukaa gaafa bitamtu Kiristoosiin duukaa buutee amantiidhaan isa duukaa gaafa jiraattu, dhugumatti gidiraanni baate fannoo isaa baattattee Kiristoos duukaa gaafa buutu wantoota gurguddaa baay'eetu si eeggata. Rakkinni si eeggata, hariyatamuun si eeggata, beelli si eeggata. Jaalala Kiristoos irraa yookiin Kiristoositti amanuurraa kan adda na baasu qarshiidhaa hooyi jedhee dubbateera abbaan keenya qulqullaan Phaawulos Roomee boqonnaa 8 keessatti jechuudha. Aangoodhaa hooyi, sodaachifamuudhaa hooyi, hariyatamuudhaa hooyi, du'adhamoo maaltu jaalala Kiristoos irraa adda na baasuu danda'a jedhee dubbatee jechuudha. Jaalala Kiristoos irraa qarshiin adda nu baasaa jira saboota Waaqayyo. Sammuun keenya Waaqayyoodhaan akka hin kadhanneedhaaf yeroo hundumaa qabeenya keenya duukaa kufnee qabeenya keenya duukaa namoonni kaanu. Qabeenya keenya duukaa ilmaanota qabeenya keenya horachuudhaaf akka isheen kanarra dabaltee baay'attuudhaaf buunee ka'aa oolla. Garuu gaafa kaanu yabbaa keenyaa hooyii jennee waaqa keenya yaadachuu dagateeraa jechuudha addunyaa nuti keessa jiraannu kun. Maaliif? Sodaa addunyaa kanaa dhaabbitameera. Jireenya addunyaa kanaa dhaabbitameera. Dandeettii inni ittiin deemaa jiru, adeemsa inni itti adeemaa jiru yeroo kamittillee faayidaa foonsaadhaaf afniinii fiinaasiin kan fakkaatu foonsaadhaaf namoonni dhalli namaa addunyaa keessa jiraachaa jirru kun ishee kana qofaadhaaf imalaa jira jechuudha. Kanaaf hundumti keenya iyyuu amantii keenya dhugumatti amantiin koo waaqayyoodhaan ni gammachiisaa hooyi. Kananitti amanu kun na fayyisaa hooyi. Kananii duukaa jiru kun qilleensa gaarii kan namaaf laatudha. Kanan duukaa jiru kun ifa gaarii kan namaaf laatudha. Qulqullaan Phaawulosis ifa addunyaa jedhamee kan inni waamameedhaa fi amantii addunyaa kana irratti Kiristoositti amanuudhaan fayyinni akka jiru, Kiristoositti amanuudhaan duuti akka hin jirre, Kiristoositti amanuudhaan biyya lafaa irratti rakkinoonni gurguddaa yoo si mudate illee bara sana keessatti Kiristoositti amanuu keessatti baay'ee ulfaataa ta'e keessatti isaan namoota baay'ee amansiisaniiru. Akka nuti Kiristoos duukaa buunuuf jechuudha. Neeroon Qeesaar garuu amantii isaanii kana wanta hinaafeedhaaf fayyisummaa isaan addunyaarraa kan jaama isaanii bananiidhaaf maaliif tajaajila qulqulluu wanta tajaajilaniif jechuudha. Wanta isaan tajaajila qulqullaa, tajaajila fayyinaa, tajaajila warroota gooba'an diriirsu, tajaajila
warroota jaaman qaroo isaanii ibsu, tajaajila warroota Ayuudota Kiristoositti amanuu hin dandeenye amansiisaniidhaaf, raajii gurguddaa wanta isaan hojjetaniidhaaf biyyi lafaa irratti ka'ee jechuudha. Akka inni akka shunkurtitti ciccituudhaaf, akka inni reebamuudhaaf, akka inni gidiraa gurguddaan baay'een isarra gahuudhaaf, akka isaan foon isaaniillee abiddatti gubatuudhaaf salphina guddaa isaanirraan geesse jechuudha biyyi lafaa. Maaliin? Akka fakkaatti akka ija ishee biyya lafaatti jechuudha. Gaafa kana isaan garuu otoo addabaabaayii Roomaa irra dhaabbatanii qulqullaa Phaawulosiidhaaf Phexros Iyesuus Kiristoos Waaqayyoodha. Iyesuus Kiristoos addunyaa hundumaa fayyisuudhaaf abbaa biraa kan dhufe, abbaadhaa wajjin walqixa kan ta'e, dhugumatti waaqa dhugaadha, dhugumatti waaqa jireenya namaaf laatudha dhanii otoo lallabanii, otoo afaan isaanii keessaadha amantiin isaanii hin bu'iin wareegamanii jechuudha. Waaqayyo amantii akkasii nuuf laatu. Maaliif? Amma addunyaa nuti keessa jiraannu kuni jechaan kan amanaa jirudha. Jechaan kan amantii isaa dhiisee deemaa jirudha. Otoo rakkinni tokko sarran ga'iin kan amantii isaa ganee biyya lafaadhaaf seexanaadhaaf bitamaa jiru namoota baay'eetu jira jechuudha. Kanaaf mataa ofii ilaaluutu nurra jiraata. Maal jedhe abbaan keenya Daawit ilma isaa Salamoonitti gaafa dubbatu, yaa ilma ko Salamoon jedheetti dubbate jechuudha. Nama ta'ii jedheetti dubbate. Nama ta'i seera Waaqayyoo eeguudhaan, gaarummaa Waaqayyoo beekuudhaan, cunqursaa namaa raawwachuu otoo hin ta'in, nama balleessuu otoo hin ta'in, sodaa Waaqayyoo nama qabu, ogummaa Waaqayyoodhaan nama guutame, Waaqayyoo irraa ogummaa gaarii kan qabu nama dhugaa ta'iitii argamii jedhee dubbatee jechuudha. Nama yoo balleesse qalbii isaa jijjiirratu, nama yoo balleesse gara Waaqayyootti bo'u, badiisaa irraa nama deebi'u ta'iitii dhaabbadhu, mataa keedhaaf jiraadhu, Waaqayyo duukaa dhaabbadhuutii nama ta'ii jiraadhu jedhee dubbatee jechuudha. Kanaafidha namni gaariin qilleensadha, ofiisadha qilleenseessi jiraachisadhe kan inni dubbateefi jechuudha. Namni hamaan qilleensadha, qilleensa ta'ee bubbee ta'ee mana sirratti diiga jedhamees kan inni dubbatameef kanaafidha. Namni gaariin abiddadhaa jedhee dubbatee jechuudha. Maaliif? Ofiisaadhaa boba'eesiif immoo ifa ta'a, ofiisaadhaa boba'eesiif si bilcheessa. Akkasuma namni gaariin, namni hamaan abiddadha, ofiisaadhaa gubatee siinis si gubaa jedhee dubbataa jechuudha. Kara biraadhaan namni gaariin bishaanidha, ofiisaadhaa dhangala'eessi qulqulleessa jedhee dubbata. Akkasuma immoo namni hamaan bishaanidha, lolaa ta'eessi fudhatee darbaa jedhame kan dubbatameefis kanaafidha jechuudha. Maaliif? Qajeelummaa kee irraa si kaachisuudhaaf, gara jireenya bara baraatti akka ati hin deemneedhaaf, yeroo kamittillee jireenya ati gara Waaqayyoodhaaf tajaajila ati argisiifturraa si balleessuudhaaf, yeroo kamittillee bubbeen qilleensonni garaagaraa qilleensaa asitti dhufuu danda'a. Garuu daandii Waaqayyoo irraa kan si kaachisu ta'uu hin qabu jechuudha. Mataa ofii ilaaluu. Maaliin? Gara Waaqayyoo, daandii Waaqayyoo irra gaafa jiraannu jechuudha. Yohaannis wangeela isaa boqonnaa 11 lakkoofsa 26 irratti utuu jiruu kana natti amanu hundinuu jireenya bara baraa qaba, duutillee san arguu jedhee dubbatee jechuudha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Maaliif? Amantiitti otoo jirtu, otoo biyya lafaarra jirtu seera Waaqayyoodhaan yoo jiraatte, maal jedhe? Wangeela qulqullaa Yohaannis irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee du'a mo'ee erga ka'eedhaa booddee lapheen keessan hin raafamiin, ani kanan du'ee du'a mo'ee du'a keessaa ka'e anadhaati, anatti amanaa jedhee dubbateeraa jechuudha. Gaafa natti amantu lapheen keemmamiin, qabeenya qofaaf bichaa faana fiiguudhaan, biyya lafaa faana fiiguudhaan, masiin Kiristoos as jira warroota siin jedhan, Yesuus Kiristoos sobaa warroonni qabatanii deeman baay'een isaanii jiru waan ta'eedhaaf, ati garuu mataa kee beeki, mataa keedhaan jiraadhu, amantaa kee beekiiti, amantaa keedhaan jiraadhu. Gaafa mataa kee sakattaatu amantii dhugaan ishee qulqullaan Ermiyaas gara daandiitti bahi isheerra dhaabbadhu jedhe. Erga isheerra dhaabbattee booddee immoo karaa ishee dhugaaniif ishee qajeeltuun garam akka isheen taate isheerra dhaabbadhuutii ilaalii. Erga ilaaltee booda isheerra dhaabbadhu, isheerra qofaarra deddeebii jedhee kan inni dubbate san eessa jirti jettee barbaaddaa jechuudha. Gaafa kam? Gaafa soomte, gaafa kadhatte, gaafa Waaqayyoo wajjin tokko taate, gaafa seera Waaqayyoo beettee jechuudha. Anatti amanii kan jedheefis gooftaan keenya kanaafidha. Lapheen keenya mamuu hin qabu. Jireenya nuti jiraannu keessatti, adeemsa nuti deemnu keessatti, bakka nuti dhaabbannu hundumaa keessatti lapheen keenya raafamaa ta'uu hin qabu jechuudha.
Amantiidhaan gaafa jiraannus hojii qulqullummaa Waaqayyoodhaan gammachiisu, hojii qulqullummaa mana Waaqayyoo dallansiisu, hojii qulqullummaa mana Waaqayyoo diigu, hojii qulqullummaa mana Waaqayyoo keessaa nama hari'atu otoo hin ta'in, hojii badaa mana Waaqayyoo keessaa nama hari'atu otoo hin ta'in, kan nuti ittiin jiraachuu qabnu, kan nuti ittiin deddeebi'uu qabnu maalidha? Hojii gaarii Kiristoos anarraa baraatii akka fakkaatti ani biyya lafaa irratti isinitti argisiis isaan jiraadha kan inni jedhe sanaan jiraachuutu nurra jiraataa jechuudha. Gaafa sana maalidha? Lubbuu keenyaadhaaf fayyinatu jiraachuudha. Lubbuu keenyaadhaaf gaarummaa gaarii, daandii gaarii arguu, waliif na'uu, waliif gadduu, nagaa barbaacha deemuu. Maaliif Kiristoos duukaa gaafa bu'u namni kamiyyuun sobu jechuudha. Maaliif? Dhugaa faana wanta jiruudhaaf. Kiristoos duukaa gaafa bu'u namni kamiyyuun gidirfamuu dhala namaan barbaadu jechuudha. Kiristoos duukaa gaafa bu'u namni kamiyyuu beela'uu namaatti hin gammadu jechuudha. Kiristoos duukaa namni gaafa bu'u sa'aatii kamittillee badiinsa dhala namaadhaaf hin hawwuu jechuudha. Fayyina dhala namaadhaaf hawwaa. Quufuu dhala namaadhaaf hawwaa. Ofiisaadhaaf beela'ee nyaachisuudhaaf hawwaa jechuudha. Maaliif? Kiristoosiin isa keessa wanta jiruudhaaf yeroo kamittiyyuu garraamummaadhaan jaalalaan jiraata. Badii hiriyoota isaa hin yaadu, nageenya yaada. Wal balleessuudhaaf, wal irratti ka'uudhaaf, wal ari'achuudhaaf wal irratti hin ka'uu jechuudha. Sa'aatii kamittillee gaarummaa Waaqayyoo warroonni argisiisanii akka Waaqayyoon isaaniin qajeelchetti warroonni jiraatan garraamiidhaan garraamummaadhaan jiraatu. Kan isaan arrabsuun, kan isaaniin abaaruun eebbisu, kan isaaniin ari'atuudhaaf hin kadhatu, akka inni gara Waaqayyootti deebi'uudhaaf sa'aatii kamittillee kadhannaa isaanii keessatti gara Waaqayyootti ni iyyuuf jechuudha. Kanaaf Roomee boqonnaa 10:17 irratti egaa amantiitti gaafa jiraattanii kara dhugaa kan taateef kara nagaa kan taate kara jaalala namatti argisiiftu sanarra jiraadhaa jedhee abbaan keenya qulqullaan Phaawulos dubbateera jechuudha. Maaliif? Nagaan kan jiraatu, nagaan kan nuuf laatamuu danda'u mataa keenya ilaallee yoo gara Waaqayyootti of deebifnedha. Mataa keenya ilaallee gara qalbii jijjiirrannaatti yoo of deebifnedha. Badii keenya hunduma isaa ilaallee argine gara Waaqayyootti soomaaf sagadaan garraamummaadhaan gara Waaqayyootti yoo deebine mataa keenyarraa fayyinatu argamaa jechuudha. Addunyaadhaaf ifa taanee argamna. Barnoonni keenya addunyaadhaaf ifa ta'a. Adeemsi keenya addunyaadhaaf ifa ta'a. Lallabni keenya addunyaadhaaf ifa ta'a. Faarfannaan nuti faarfannu hundumti isaa mataa keenyaan amantiitti gaafa jiraannu yoo of ilaalle gara Waaqayyootti akka qulqullaa Phaawulosiidhaan kiristaanota hari'achuu keessaa gara daandii dhugaatti gaafa deebinu ifa addunyaa taanee waamamnaa jechuudha. Kanaafidha Waaqayyoonis duuka buutota isaadhaan isin ifa addunyaatidha. Waaqummaa koo kan addunyaa irratti lallabdan, guddummaa koo kan addunyaa irratti lallabdan isin ifa biyya lafaadha. Isin mi'eessituu biyya lafaadha. Addunyaan kan isiniin mi'ooftu, addunyaan kan isiniin lallaba keessaniidhaan, barsiisummaa keessaniidhaan kan isheen jiraattu, kan isheen dhaabbattu gara daandii dhugaatti kan nama geessitan waan ta'eedhaaf isin mi'eessituu yookiin ifa addunyaadha, ifa biyya lafaadha jedhee kenneeraafi jechuudha. Kanaaf nutis gara Waaqayyootti amantiidhaan gaafa deebinu, amantiidhaan gaafa dhaabbannu, amantii keessatti gaafa jiraannu, amantii qajeelchuu keessatti gaafa dhaabbannu mataa keenya, adeemsa keenya, barsiisummaa keenya garamitti akka deemaa jirru of ilaalaa. Lafa dhaabbannee jirru of ilaallee Waaqayyo duukaa addoo jirrutti immoo qalbii jijjiirrachuun baay'isee nu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf amantii keessatti gaafa dhaabbannu Waaqa keenya yaadanne adeemsa deemnu barbaaddannaan keenya barbaaddannaa Kiristoos duukaa ta'uu qabaa jechuudha. Barbaaddannaa adeemsi keenya amantiin keenya kun amantii qulqulloonni Waaqayyoo akka shaamaatti itti boba'anii gara keenyatti dabarsanidha. Amantiin kun amantii qulqullaan Phaawulos fa'aa itti wareegamanidha. Amantiin kun amantii qulqulloonni Waaqayyoo yeroo kamittillee dhaabbatanii ittiin Waaqa isaanii gammachiisanii Waaqayyoonis isaanitti gammade wanta ta'eedhaaf kan nu barsiisee, kan nu gorsee, kan nutti dheekkamee Waaqa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosidhaafi maqaan isaa kan kabajameef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Nutis hundumti keenya iyyuu kan barree kan dhaggeeffanne kana
firee 30 firee 60 taasifne mootummaa isaa bara baraa keessatti akka jiraannu Waaqayyo abbaan keenya nu haa gargaaru. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u.